السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا إيدا عرفانا سومنا زول هجا خورنا سومنا توري ويا سفتي لا تكو ويا سفتي تيمتي سفتي دمو ويا اسنينا تكو أكنا قفا فري سوما سانقيسا مجا سايبا غيا بشري خجاني قورا وبداي تكوتو وبليتي نسادا فين رادفته akkasitti obboleettii xiyya bira dhihina soomana boruun soomananii furii minaaman hoteela dhihine nyaata nyaannaa naan jee sababa sanii hoteela dhaqee nyaata ajaa'ibaa awoo nyaata ajaa'ibaa kana nyaanne awoo nyaata addaa kana wallaahi hoteela dhihine nyaata obboleettii teenya shumbee biratti nyaata ajaa'ibaa kana nu gabbaasee alaa nyaanne hoteela guddaa jechuudha. Hoteela Orbit Hotel jaanin diredhaa jechuudha. Guyyaa san qofurre soomana san wanni ni jennee soomanneef dilii takka dhaabuu dadhabnee dilii san soomana kana gargaarsifannee yoo rabbi nu laaffisee inshaallah nuti yoo irra jabaanne akkasitti dilii sana dhiifnee yaadnee turre. Yeroo dadhabina keenyaan baalagummaa teenyaan dhiisuu hin dandeenye soomanni bahee ispoortii adda dhaabne soomana keessa qaraatii faayinaalaa ture san booda biyyi turre viidiyoo waraabuu dhaqqabne amma gallee hara mana stiil naa dhaabuu hin dandeenye jechuudha waan san hin tasaakkaane nu bakka hin milkooyne amma stiil naa hin milkooynedha. So amma nu dhagaamee jira haalaan akka malee nu dhagaame ammaan kana beekte sababa sanii istaayila addaatiin dhufuu qabna. Enerjii keenya finnee jirra potenshaala silaa qabnu san itti fayyadamuu dadhabnee jirra sababa maasiyaa tana. Maasiyaan tun maalii ta'etti booda gaafa keessaa baane walitti himne malee amma walitti himnu jechuudha. Islaamni dilii itti hiru dho'isuu qaba. Waan kana dalage jee haasawuu qaba. Tiishartiin kunis kawarraadhinaati. Gaa waanuma nuffadhu mana keessa waanuma nuffadhu jeetuma malee badhaadhina jaaladheetii miti. So wannidha maali waannaan keessa gubbaa miti. Tiishartii uffadhe badhaadhina nin jaaladhe jechuu miti. Na chaalenjii guyyaa 40 salaata subii booda hanga ganamatti zikrii godhu goona. Zikrii maali niyyaan teenya maali? Insha Allah niyyaan teenya kana subii irraa kaanee hanga ganamatti tawakkulee jechuu rizqii waan hunda haadha abbaa keenyaaf ta'ee guru akkoolee teenya gartee aalii teenya firoottan keenyaan hangatee uummata Muhammad haganda dhugaa jiru hundaafu rahmata kadhachuu kana chaalenjii guyyaa 40 eegalla. Let's go arra taraa tan akka nuti sakkaatu murannee jirra bakka murannee jirra taraa tan hifannee boo amata ja potenshaala keenya lafa qisaasessan humna teenya amma garuu taraan tun ta'umaa ta'uu qabdi must the last